لا أما نموني في الأطولة لأنه أيوان بالإيدو الشاب شنداتو جرقون في موصل راو يروقوتي قولنا إرقا برسو بايون ساني أنتر جنجن تأمي أنا لا يبقى تشاكراتي قولي تشاكلابوس تكت يبا شابي yeroo marasiin gammanaan waaqa kenna toltee hammaatullee hamtuun dubbannu dansaa siin jenna yennaa marasiin gammanaan waaqa kenna toltee hammaatullee hamaan dubbannu dansaa siin jenna baay'ee lakkoofsaan abiinu keessaan dhumu wanni siin jennu yaa siin jennee ibsinaa kabaja sii qabnu. Maqaan koo Almaas Kabbadaan jedhama. Kan jiraadhus asuma Bishooftuu keessa ganda 12ti. Torbaan har'aa namni baay'een nu argitanitti iddoo kanatti maqaa keenya waamaniiti kan iddoo kanatti ergaan baay'een ani waggaa baay'eedhaaf qoricha sukkaaraan fudhachaa tureeyyuu gaafa as dhufuudhaaf gaafa kaleessumtiisaa hospitaala dhaqee otoon insuliiniin fudhadhu sukkaarri koo 345 ta'e dhiigdi koo immoo holsiqeetu 161 fi 69 fi 96 ta'e amma yeroo kana keessa bakka anuuf danda'uun dadhabee bakka baay'ee na dhukkubee hospitaalas dhaqeera iddoo adda addaas dhaqeera amma abbaa warraan koo hin fayyita kootu hin deemu Kashi nan fayya har'a dhiiseen baay'een dhufee dhuguma waaqayyo nutti dubbatee argitanii tu namni baay'ee iddoo kanatti mana kiri baay'ee deemte garuu fayyuu hin dandeenye Ilmi waaqayyo warra garuu isa sirra jiru hunda dhukkubaa kana cabseera. የሞትን ኃይል ሰብሬያለሁ። ልጆች አሉ? ስንት? ሁለት። ከነሱም የምታመም ሰው ናየ ነመልኩ ሰጥቶት waaqayyo abbaan koo waaqayyo admanaatee jirti. Ambee ishees darbee dhukkuba. Manni keessan guutummaan guutuutti dhukkubaan marfameera. Waaqayyo abbaan koo admanaasaadha. Sinukuba? Eske? Sukara tiga bayi. Wakil bangko mana sani galera nanja. Mana kesan galera wakil. Mana ke galera wakil. Lelah, anak lelah. Mana kesan galera. Nalish. Majere maniyala. Pasadifi, afurtamish. Ipasadif me. Afurtamish. Yeso sukar normalu sentno. Normalu yeso sukar sentno. Akim malesi. Kasaba. Eskamatuasser. Tamnalashu. Tamnala inamantu. Nadukan inamantu. Kasaba eskamatu asser. Ahuni kabar. Amma gaafa bariitu isaa dhaqee hospitaala hoggaan ilaalamu dhiigdi koo tokko 120 fi 80 ta'e sirraa'ee jechaadha. Maqaan koo Raggaasaa Arranaan jedhama. Abbaa warraa isheeti. Gandi koo akkuma isheen dubbatte ganda 12dha. Torbee as dhufeen ture. Maqaa kootiin namni waaqayyoo kun maqaa kootiin na waameen. Raggaasaa. Maqaan keenyeeti. Raggaasaa. Nan dhufee maal akka wanti diinaan akka wanta narratti ta'e hundumaa natti meen.
Innis immoo warri diinon narratti hojjetan karaa masraa beetiis ta'ee karaa jireenya ollaa kootiis akka inni narraa cabe kan natti himurraa afurri waaqayyoo kun isaan keessa ba'ee dubbate mana koo galan mana qabdanaan jedhan dhuguma mana qabaan mana kee galena mana koo emaa galuu firijii keessan galee firijii keessa timaatimi afur tu jiraanaa jedhe mana keessan kilaasii gurguddaa lamatti feetti arga. Dhuguma garaaf garanatti kilaasii gurguddaa dhuguma dhugaadha. Kilaasii gurguddaa garaaf garanatti citeetu jira. Pireetii kamoosaa. Gara mana keessanii gaafa galu xiqsii akka jedhutu jira. Arbuusaa kana eeggate ija isaa nyaata. Balasuun የጠበቀ ፍሬውን ይበላል። የምትጥቅሳየው በቤታችሁ ውስጥ waaqayyo samii kanan banante. Sameen banameera. Andi firiitaayyo. Andi firiich. Babeetishus aayyo. Tokko lama sadii afur timaatimii ija afurtu firiijicha keessa jira. Timaatimii afurtu jiraanaa jedhe. Timaatimii afur kana ani hin beekun ture akka timaatimiin afur achi keessa jiru. Kuno namni ilaaluu dandeessu. Akkuma galee kan naqee footoo kaasee. Kanaafi nama waaqaa kana haasa keessan ol qabaatii isaaf kadhannaa guddaa waaqayyotu nuu fidee waaqayyotu samiidhaa gadi nu buusee cuuf hin dandeenya. Waaqayyotu manni isaa akka eebbifamu, dhalli isaa akka eebbifamu, bultiin isaa akka eebbifamu, tajaajilli isaa akka eebbifamu, dibannaa furdaa waaqayyo Yesuus Kiristoos isa furdaa sana akka irratti dibu inni keessan gara waaqaatti akka keessan qabaatti waaqayyo fedha anitti faayyaa anitti dhimma ba'u nu mada anitti dhimma ba'u anitti fayyu nu mada anitti fayyu ummata bishooftuuti dargaggoo bishooftuuti kanaafi waaqayyo nu kadhadha waaqayyo akka as nu tursu waaqayyo akka nu jiraachu waaqayyo waaqayyo na isa Naayijeeriyaatti hawwatu. Oh, hallelujah! Hallelujah! waaqayyo galata galcha. Asna ebbifama. Siif hojjetameera. Minaaf hojjetameera jedha. Maayettanii? Ameen. Hallelujah. Harka keessan walitti buusaa gooftaa eebbisa. Hallelujah. Kiyyo baay'een isaanii ofii isaaniiti amantii dhabina isaaniiti ofii maqaanii dhadhee waaqayyo. Amma garuu isuma isaan amantii dhabinaan of dura kaane dhadhee waaqayyo fuula isaanii irbaana nurreessa. Hallelujah. Hallelujah. Sababii amantii dhabina keetiif kiyyoon kun fuula kee dura jira. Sababii amantii dhabdeef sababii itti yaaddofteef amantii waan dhabdeef yaaddoo guddaa waan suura jiru waaqayyo akka baa'u akkasumas waan irraa hanfatteef inni waaqayyo galgala kana ofii isaatiitti darbeesii jalqabeera. Nama fudhatu tokkoof nama fudhachuu dhufe nama qabachuu dhufe tokkoof waaqayyo waa godheera. Akka keessan kaasaachis maatii kaafaa soodre waaqayyo abbaan koo namoota baay'eetu ceesisu argeera. Namoonni baay'een ulfina bira ga'anii afanii
ኢየሱስ ጌታ ነው። ኢየሱስ ጌታ ነው። አንድ ሰው እግዚአብሔርን ያለ ወንተ ቀበቴ ነምን ተኩብዱ ከነዚህ እምስ ለቆሩዳፍ ዮካን ላሉዳፍ በነምኒ ኤርገበ ፍጅረና እንጀራው የተላኬ ሰው አለ አባንኮ ስንሳቹ ሰሲንገ አሜን አምላኬ አምላክ አይደለም ካልተመለስክ ወደ እግዚአብሔር እጅን ካልሰጠክ ትዋረዳለህ። አሜን ከእግዚአብሔር ድምጽ ሰምቻለሁ። አሜን ምቁቱን ሰልበት እንደቢያላ ሰጥሽኒ በረሰን ወና እንደከናበ ለምንገናኪቲ እና አኪቲ ማታ ተነመሚል ከስ ማልተ እኮባ ለኔሽን ደምታ ኢኮላቸን ነው ይና ላላ ከስመት ዋን ሁሪ ነጥሚስ ሀባናሞኒ ሀደማኒ ይከመቱ ይሄዱ ሀደማኒ አባናማኒ አርከተሽን ገና ተመቶ እስኒ ወጭ ማለ ቆባው አንተ ኮንጎ አባስ ከለክ ኢልማዋ ቀዮ ክርስቶስ ይሰፈኖ ረትራራፈ ድሪስ ካሰርከከ አማን ነዱ አኒ ዋሲንጎ አማንቲከ ዋሲጎ ሚልኩም መቀየሱጂ ከያደ ሚለና ሲያደጀራ አሜን የሮሲ ሚልኩም ከያደም ኢጅሳኒ ሲናክ አሜን ከያደ ገለታ ከተወኘ አሜን ራይሳ ከያደ አሜን Jesus.
Argeera. Dhugaamo. Dhugaa. Itti bu'ii nama cina kee jiru naqa argannaa. እግዚአብሔር ሽመትን ይሰራል ማለት waaqayyo hojii kee jireenya kee hojjetaa jedha. Har'aa kaasee hojii tokkotu hojjetama jedha. Abbooti jedhaaka. Ani beeku nama tokko tama breakthrough cabsee ba'uun ta'eera nama tokko. Mucaa meedikamoo sadiba mucaa baay'ee rakkatu tokkon argaa. Hin tankaraattata hin joora. Buki ke baattee jirta. Disoma katoma kabaniya. Buki ke baattee jirta. Buki birrii baattee jirta. Baay'ee rakkatta. Waaqayyo abbaan koo. Elaafaan sokkama duuchee qaba. Maqaan akaakayyuu kee abbabee jedhama. Fedha kee yoo ta'e fiigee kottu. Ilaamee eete dhaaka. Isa baattee dhufte dadhabdii asjeesee galtanii. አምላክ እግዚአብሔር ሱፐርና ስዋት የሆነ ነገር በእናንተ ላይ ይሰራል። ሰሙ ቀለለ ማንከን እንደንዳም ወቀየ ስረት ወጀተን